Noo goobanaatiif namni eega dhalatee silaayis hin oolu du'aa. Seenaa bareedaa hambifachuun ammoo hundarra bu'aa. Ati sabaaf jiraattee galmeeffatte seenaa ajala rabbiittiin guuttee tanaaf nutis hin qabne sheenaa. Hojiin ati hojjettee himamtee illee hin dhumtu daandii sirrii qabattee umrii tee guutuu. Ijoollummaan eegaltee qabsoofis tumsu ejjennoon murattee hawwisoo hin dammaqsu. Humnaa fi qabeenyaas homaa osoo hin qusatin jiruu fi jireenya dhuunfaatiin homaa osoo hin qubatin dantaa fi umrii tee qabsoof of laatte Oromoorraa dhalattee Oromoof jiraatte. Hamtuuta kan qabdu seenaan tee qulqullu kallattiin tee jabdu daawwiti hunditti filaallu. Guyyaa eeggee malee dandeenyee silaas hin awwaallu murtii rabbii ta'uun nu galee fuulli isaas itti haa tolu. Ati sabatti hin goomtu bara yaa nu hoo gobanaa qabriin tee iftee siif haa toltu nagaan harkadhu boqonnaa. Caffee jannataa tahee siif haa tolu awwaalli nafaan qofa duutee seenaan kee qabrii oli. Nafaan qofa duutee seenaan kee qabrii oli. Haba qaalaatiin gurtees dhalootaa kunuunsaa imala ati jalqabdees numaaf hin xabaasa. Gootummaan ati qabdu yoomuu nuuf fakkeenya imaanaan sabaa jabduu jabaannee galmaan keenya. Imaanaan sabaa jabduu jabaannee galmaan keenya. Yaa nu goobanaa ati Oromootti hin goomtu ifaa bara dukkanaati seenaan ta'e himamtee dhumtu. Guyyaa bilisummaa jabuutiitii kan harkatte waltajjii du'arraa baga gammaddan gammanne isinii wajji keenyaas nu haa agarsiisu guyyaa ol qaban nu faajji jettee hawwii Oromoo himuun imimmaan si lolaafte ijji. Jettee hawwii Oromoo himtee imimmaan si lolaafte ijji. Gaafasii eegaltee takkaa haaran baafanne hawwisoon dabaaltee akka qabsoon hin laaffanne. Jiruu fi jireenya kee qabsoof jecha dagatte bilisummaa saba keetiitiif lubbuu qodhaa goote. Yaa nu hoo waadanuudhaa Oromoodhaaf taate dhaloota hedduudhaa qartee dammeessite. Bara roorroon cancalamnee sabni wallaalee mala gabrummaan haguugamee guyyaan itti ta'e golgola. Yeroo sanitti lallabdee warra isaaf taate sagalee cunqursaa naasiftee uummataaf taate hamilee. Dammaqaa kaa martinuu haasawaa kaa bilisummaa teenyaaf mala wal gaafadhaa. Jettee hayyoota Oromoo fi uummataas kakaaftee xurree qabsoo ibsuuf akka dungootti gufatte. Jettee uummataas kakaaftee xurree qabsoo ibsuuf akka dungootti Oromoof gubatte. Dandeettii aartii roga hunda fayyadamtee gaafa gammachuu gammaddee yeroo gaddaas gaddite. Lallabdee waywaattee geerartee alalaaftee. Manzuumaanis baaftee rabbitti sabaaf ijjite. Tooftaa tilmaamtee uummata dammeeksite. Qabsoo Oromootiin iftee qabsaa'ota jajjabeessite. Yaa nu hoo ati seenaa ta'e dansaa hambifatte qabriin toltee siif haa iftu roorroo asirraa hobbaafatte. Qabriin toltee siif haa iftu roorroo asirraa hobbaafatte. Hojiin ati hojjette silattuu siidaa yoomuun banne tagaafa gullalleessan eegareefuun daganne. Bara dheefa roorroo Oromoon biyyaa baqatte kaanaa hayyoon Oromiyaa erga ramaan hadiyyoomte. Isin waamti harmeen yaa ilmaan koo na dhaqqabaa jette gola addunyaa maratti sagalee takkaan waamicha goote. Dooktaraa fi Piroofeesaraa qabsaa'otaas yaamte na dhaqqabaan kakaaftee dhibee gaafasii wal'aansifte. Sababa duula gaafasii qarriffaa irraa haftee Oromoon dhaqqabamtee Oromiyaanis qabsatte. Wajiija warraaqsaa kan yeroo san qabate dhaamsuu hin dandeenye qaanqeen irraas hafte bilisummaa malee bishaaniin san hin dhaamu dhiigaan qabsiifame ololaan hin hornagamu. Egeree Oromiyaatiif qabsoodha dhandhaarte balbala ibiddaa shittee uummataaf ibsite. Finfinnee gullalleetti waan jabdu hojjette nuu seenaan sin dagattu gahee kee bahatte. Galmeen seenaa teetii tulluu taatee haa mul'attu rabbiin qabrii siif ibsee jannata si haa fudhatu. Habalee artiitiin diina murtee mogolee sagalee takkittiin waraayisaaf taate dagalee barbada qabsoo gaafa chaartarri bittinneesse gimiin qaanqeen facaatee Oromiyaa wal geesse. Gamtaa dhabuun sabaa ammoo wajiija qabbaneesse ibidda silaa nyaapa gubuu qaanqetti gad deebise. Waliigaluu dhabuutu nutti ta'e gufuu bilisummaa qabsoo teenya sakaaluun nu saaxile gabrummaa. Jettee iccitii hubachuun sammuun xiinxaltee yaaddee tokkummaa jettee furmaataan nu dhaqqabde. Tokkummaa gudeedaa artiin deebiftee hundee furmaanni qabsoo Oromootis tokkummaa ta'uu raayide. Yaa nu hoo ati Oromoof dhugaan filosoofeera yaanni ati walleen jette martee haqa hin qabne dhara
wasiyyaan ati dhaammatte bilisummaafis karaa gargar hin beeyinaa harka ol qabadhaa hadaraa jettee tokkummaa dhaloota kannite amaanaa furmaata bu'uuraa siidaa galmee seenaa furmaata hin dagatamne siidaa galmee seenaa. Nus rabbi haa godhu warri nyaannee galfata warra waa'ada guutee ijaarratu gamtaa. Gaaddisa nuuf dhaabdee seenaan kee ni jiraata. Ifaajii ati sabaa xaarteef jennanis haa ta'u galata. Rabbi siif kadhannaa nutis yaanuu keenya ilmaan kee wal qabannee kaayoo galmaan geenya siidaan onnee irra jiru lafatti siif dhaabbata. Nagayaan boqoddu atis argadhu caffee jannata. Nagayaan boqoddu atis argadhu caffee jannata.